السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجمتودا فجالتمتوني هردفتوني برسا ورما الحمد لله هاني نغكوت نغيني كي ينجال الله هنك بجادا باك جرت مرس نغو دعوتن كي سيستم هاروا حال بلبلا كيسن اسم ملي نمني برودا كل في سدا غونكما يو بنو هندن دنيتي كل فچو دندسن اسم برسيس حال كل في بلبلا كيسني دا ساعتي بلبلا كيسني تي في دقيقة ساعتي بلبلا كيسني تي كل فچو دندسن اسم برسيس egaa daawwattoota kiyyaa qulfiin bilbila keessaniidha kun jechuudha akkuma sa'aatiin bilbila keessaniitii fi daqiiqaa sa'aatii bilbila keessaniidha jijjiiramaa deema jechuudha isin yeroo hunda jechuudha yeroo bilbila keessan qulfii isaadhaa bantan jechuudha sa'aatii bilbila keessaniitii fi daqiiqaa bilbila keessaniitii ilaaltanii jechuudha bantaniin jechuudha isin egalee qulfiin isaadhaa sa'aatii bilbila keessaniitii jijjiiramee jira waan ta'eef jechuudha yeroo hunda jechuudha akkuma sa'aatiin bilbila keessaniitii fi daqiiqaan sa'aatii bilbila keessaniidha jijjiiramuun jechuudha qulfiin isaadhaa jijjiiramu waan ta'eef isin yeroo hunda jechuudha yeroo bilbila keessan bantan jechuudha sa'aatii bilbila keessaniitii fi daqiiqaa sa'aatii bilbila keessaniitiin yeroo hunda qulfii bilbila keessaniidha ittiin bantan jechuudha egaa daawwattoon kiyyaa siistama kana jechuudha namni gonkumaayyuu hin beeku jechuudha hayya daawwattoon kiyyaa bilbila keessan sa'aatii bilbila keessaniitii fi daqiiqaa sa'aatii bilbila keessaniitiin qolfachuudhaaf aappii tokko isin barbaachisa aappii kana buufachuudhaaf as googil kiroomii keessatti dhuftanii achi booda bakka sarchii kanarratti michuu joobisitanii barreessitanii michuu joobis achi booda sarchii goosiftu achi booda asirratti michuu joobis.com fayyadamuun irratti yeroo tokkoof kilikni gootu achi booda haala kanaan asitti si fidaa asirratti ayikoonii sarchii irratti yeroo tokkoof kilikni gootanii achi booda bakka sarchii irratti qulfii jettanii barreessitanii achi booda sarchii goosiftu achi booda haala kanaa suuraa kana sinii fidaa suuraa kanarratti yeroo tokkoof kilikni gootu achi booda aappii buufachuudhaaf asirra suuta gadanii deemtu suutumaan gad deemtu gaduma deemtu as jalatti aappii as tuqaa buufadhaa kajoo fuulduratti daawulood kajettanii jirti daawulood irratti kilik gootaniiti aappii gad buufattanii achi booda aappii buufattanii yeroo irra galtan aappiin haala kanaan koodii isin gaafata jechuudha asirratti koodii dhuunfaa keessanii jechuudha koodii isinitti walitti guutatanii fakkeenyaafanii 6655 godhu achi booda xiyya sana kilik gootanii ammallee 6655 godhee raayitiin godha achi booda aappiin kun haala kanaan isiniif banama jechuudha asirratti jechuudha appilikeeshinii barbaadan illee jechuudha qulfiidhaan qollofachuu dandeessanii achi booda asirratti tuqaa sadeen sana kilikni gootu seetingis kajoon kilikni gootu achi booda look kajoon irratti yeroo tokkoof kilik gootu achi booda haala kanaan tarreessee isiniif fida jechuudha kana keessaa kan isinitti toleen qollofachuu dandeessan jechuudha fakkeenyaaf akkuma asirratti isiniin jedhe sa'aatii bilbila keessaniitii fi daqiiqaa sa'aatii bilbila keessaniitiin haala itti qollofattan isinitti agarsiisa jechuudha asirratti horsin demoonus kajoon irratti kilik godha amma sa'aatii bilbila keenyaatii fi daqiiqaa sa'aatii bilbila keenyaatiin qollofnee jirra jechuudha mee fakkeenyaaf akka namni galarii kiyyarra galee suuraalee gargaraadhaa achitiin ani qabu hin ilaalle galarii haa qollofu jechuudha haala kanaan qulfuma kilik gootan jechuudha isin appilikeeshinii barbaadan qollofachuu dandeessan jechuudha fakkeenyaaf iimoo waatsaappii miseenjara wantoota barbaadan qollofachuu dandeessanii anaan fakkeenyaaf galarii maan qolfee isinitti agarsiisa jechuudha amma deebi'ee galarii yoona seene jechuudha sa'aatii bilbila kiyyaatii fi daqiiqaa sa'aatii bilbila kiyyaatiin malee seenu jechuudha amma kana seenuudhaaf maaliin barreessuu qaba sa'aatiin amma jiru kana ilaalee tan seenuu danda'a jechuudha sa'a 18 daqiiqaa 49 barreessa jechuudha alaatul kun haala kanaan banama jechuudha egaa daawwattoon kiyyaa isin gala jeetan abdii qabaa waan haarawaa kana argachuudhaaf foloo gootanii hordofuun dagatinadha waan hordoftaniif galatooma